شروط لا إله إلا الله تسعة، شروطها لمن بقدرة نطق: علم، يقين، وانقياد، وصدق، الحب والإخلاص والقبول، كفر بالطاغوت، علم معقول. شروطها لمن بقدرة نطق: علم، يقين، وانقياد، وصدق، الحب والإخلاص والقبول، كفر بالطاغوت، علم معقول. Akkana jennee booda, inshaallah, shartiin laa ilaaha illallah sagalii jechuudha. Shartiin laa ilaaha illallah sagali. Tokkoffaa, annutqu bihaa, dubbachuudha, afaaniin dubbachuudha jechuudha. Lammaffaa immoo al-ilmu bimacnaahaa, maanaa isiitti dalaguudha, ilmi san maanaa isiitti dalaguudha jechuudha. Maal maanaa isii yogguu jennu, akkamimee waan gartanii isiin sabachiiftu sabachiifnee, waan isiin mormitu mormuu jechuudha. Sadaffaa immoo al-yaqiinu, yaqiina qabaachuudha jechuudha. Shakkii keessaa bahuu, hiqqansitee dhugaan fudhachuu qabda jechuudha. Afuraffaa immoo qeebaluudha. Maal waan laa ilaaha illallaan tun murteessitu fudhattee qeebaluu qabdaa jechuudha. Shanaffaa immoo jala butamuudha, alinqiyaadu jechuudha. Alinqiyaadu jala butamuudha. Laa ilaaha illallaa tana jala butamee islaaminaa waan ragaan daliilaan dhufe fudhatuudha. Jahaffaan as-sidqu, dhugoomsuudha. Maal waan ammallee isiin mormitu san soba laa ilaaha illallaan jettee, rabbii gadi gabbaramuun soba, laa ilaaha kan gabbaraman hin jiru illallah, rabbi tokkicha malee keessin jettu san dhugoomsuudha jechuudha. Torbaffaa immoo al-ikhlaasu, rabbi jecha ta'uu qaba jechuudha. Maaliif shakkii keessaa baatee, riyaa ibsumaa irraa, na argaaf na dhagaharraa baatee, ikhlaasa qabaachuu qabda jechuudha, rabbiif jecha jechuudha. Saddeettaffaan immoo almahabbatu, jaalala. Maal jecha rabbii subhaana wa ta'ala barakeeffamaa guddaa saniif ati jaalala qabaachuu qabda jechuudha. Sagalaffaan alkufru bixaaguuti. Xaagiit, alkufru bixaaguut, xaaguutatti kafaruu qabdaa jechuudha. Xaaguutatti kafaruu qabdaa jechuudha. Afaan Oromootiin irra isinii deebi'a. Annutqu, dubbachuu taakka, alcilmu, beekuu lama, sadaffaa alyaqiinu, yaqiina sadii, afuraffaan akkasuma ammallee alqubuulu, qeebaluudha, shanaffaan ammallee alinqiyaadu, jala butamuudha, jahaffaan ammallee as-sidqu, dhugoomsuudha, torbaffaan ammallee al-ikhlaasu, ikhlaasa qabaachuudha, saddeettaffaan ammallee al-muhabbatu, jaalala qabaachuudha, sagalaffaan ammallee al-kufru bixaaguuti.